Dhimma keenya sagantaan kun dhimmoota hawaasummaa irratti xiyyeeffachuun kan dhiyaatu ta'a. Qaamolee hawaasaa akkasumas kanneen xiyyeeffannoo kennamuu fi barbaachisu saganticha keessatti hammachiisuun dhaggeeffattoota bira ga'a. Dhimma keenya. Ajoolli karaan karaa kanaa miti. Karaan karaa kana. Kan barbaannu nagaa. Dhimma keenyaan raawwii imaammata fayyaa. Sochiilee gama barnootaa fi misoomaan taasifaman. Qaamolee hawaasaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti xiyyeeffachuun qophii torbanitti al tokko qophaa'uun dhaggeeffattoota bira gahu ta'a. Dhimma keenya. Rakkoolee akka biyyaatti nu quunnamaa jiran kana furuudhaaf ka'umsa yookaan bu'uura isa guddaa. Hattuu isin ariin ofirraa, kijibduu isin balleessin ofirraa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Kuni sagantaa dhimma keenyaa yeroo hunda wiixata waaree booda raadiyoo Amaaraa qophii afaan Oromoorraa sa'a kanarraa eegalee isin bira gahuudha. Sagantaa keenya kanarraatiin kutaalee hawaasa keenyaa keessaa qaamaan miidhamtoota irratti xiyyeeffannee fayyadamummaan isaanii fi xiyyeeffannoo barbaachisaa ta'e argatanii haalonni gaariin mijeeffamaniif maal akka fakkaatu ni ilaalla. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Sagantaa kanaan boqonnaa jalqabaa qaama saganttichaatiin dhimmichaan walqabatee waan hubannoo fi muuxannoo keessaniif ta'a jennee barruu irraa arganne isin biraan ni geenya. Hordofnee walitti haa deebinu. Namoota miidhama qaamaa qabaatanis hojii gurguddaa hojjechuun fakkeenya ta'an biyyoota hedduu keessatti namoota miidhama qaamaa gosa adda addaa waliin jiraatan irratti loogiin garaa garaa ni ga'a. Loogii inni ijoon tokko namoonni miidhama qaamaa qaban akka namoota fayyaa kaanii jireenya sirrii fi milkaa'aa jiraachuu hin danda'an kan jedhudha. Kun garuu dhugaa irraa kan fagaatedha. Miidhama qaamaa qabaachuun wantoota tokko tokko raawwachuu irraa kan nama dhorku ta'us milkaa'ina jireenya nama tokkoof garuu murteessaa miti. Kunis immoo jireenya namoota miidhama qaamaa waliin jiraatan hedduu mirkanaa'eera. Weellistoonni, ogeessonni seeraa, ogeessonni fayyaa, atileetonnii fi hayyoonni hedduun miidhama qaamaa gosa adda addaa qaban akka fakkeenyaatti kaafamuu danda'u. Kanneen keessaa muraasa haa ilaallu. Kilaawudiyaa Goordan Yuunaayitid Isteetsii keessatti dubartii ogeettii seeraa kan gurraan dhaga'uu hin dandeenye jalqabaati. Yeroo ammaa dhaabbata hojjettoota US keessatti hojjechaa jirti. Kilaawudiyaan caamsaa 14 bara 1972 Jamaayikaa keessatti dhalatte. Dhukkubbii gurra ishee muudateen mana yaalaa deemuun ol dhaanamtullee umurii ganna 8 guutumaa guututti gurri ishee dhaga'uu dide. Jamaayikaa keessatti barumsa argachuu waan dadhabdeef wayita umuriin ishee ganna 11 US sitti imaluun mana barnootaa namoota dhaga'uu hin dandeenye Leeksingitan Niwuyoorki keessatti barachuu eegalte. Kana dura White House'tti waajira hariiroo uummataa keessatti gara waggaa tokkoof hawaasa miidhama qaamaa qaban bakka bu'uun gorsituu ta'uun hojjetteetti. Waajira White House keessa hojjechuunis nama dhaga'uu hin dandeenye kan jalqabaa taatetti. Gaaffii fi deebii miidiyaa waliin taasifteenis ishee dura namni dhaga'uu hin dandeenye tokko sadarkaa hojii xiqqaarra hojjetu akka turee fi ammas kan biraa sadarkaa aanaarra White House keessa hojjechaa akka jiran himte. Nikolaas Jeems lammiin Ameerikaa Awustiraaliyaa Nikolaas Jeems Vuyichich mudde 4 bara 1982 Meelboorni keessatti dhukkuba teetiraa Ameeliyaa Sindiroom jedhamuun muudateen harkaa fi miila malee dhalate. Wayita sanattis maatiin isaa simachuuf baay'ee itti ulfaatee akka ture galmeen seenaa isaa ni mul'isa. Ta'us boodarra uumaan ilma keenyaaf karoora qaba jechuun simatan. Umrii ganna 21 gosa barnoota akkaawuntingii fi daldalaatiin Yuunivarsiitii Giriifit irraa digiriin eebbifame. Bara 2005 ammoo Nikolaas dhaabbata miti mootummaa fi ergama wangeela idil addunyaa Life Without Limits jireenya daangaa malee jedhamu hundeesse. Bara 2007 ammoo dhaabbata haasaa gorsaa Attitudes Altitude jedhamu hundeesse. Lallabaa amantaa kiristaanaa fi gorsaa ta'uun kan hojjetu Nikolaas fiilmii gabaabaa The Butterfly Circus jedhamu keessatti taatoo ta'uun hojjechuun bara 2010 badhaasa argateera.
Ludwig van Beethoven. Addunya irratti ogeessii fi qindeessaa muuziqaa klaasikaal beekamaa kan ta'e Ludwig van Beethoven dhageettii isaa dhabuu kan eegale umrii ganna 20 isaa keessa ture. Umrii ganna 30 isaa keessa Beethoven waggoota 3 darbaniif dandeettiin dhageettii koo dadhabaa adeemera. Yeroon tiyaatira keessa ta'u sagalee orkeestiraa irraa dhufu sirriitti dhaga'uuf itti siquun qaba. Fagoo yoon ta'e sagalee meeshaa muuziqaa fi weellistootaa hin dhaga'u jechuun hiriyaa isaatiif barreessee ture. Ta'us Beethoven muuziqaa yeroo dheeraaf dhiyeessuu itti fufee ture. Yeroo muuziqaan isaa beekamaa Ninz Simfoonii jedhamu gadhiifame Beethoven qindeessaa ta'ee saganticha dursuu barbaadus haalli inni keessa jiru muuziqaa dhiyeessuuf isa hin dandeessisu jedhamuun dhorkamee ture. Waltajjii irratti muuziqaa dhiyeessuu yoo dadhabulleen hanga umurii ganna 50 keessa lubbuun isaa itti darbutti muuziqaa barreessuu isaa itti fufeera. Hojjettuun Beethoven akka himtetti dhageettiin isaa caalaatti yeroo dadhabaa deemetti meeshaa piyaanoo bira taa'uun qarqara irsaasii gama tokkoo afaan isaa keessa kaa'uun qarqara isa tokko ammoo saanduqa sagaleen keessa bu'uurra kaa'uun hollannaa sagalee ba'u miiraan dhagahuuf yaaleera. Stephen William Hawking bara 1942 England keessatti dhalachuun bara 2014 umrii 76 du'aan boqotan. Saayintistii beekamaa fiiziksii, kosmoloojii fi barreessaa yuunivarsitii Kaambiriijii turan. Stephen wayita boqotanitti yuunivarsitii Kaambiriijitti daayireektara qorannoo wiirtuu tiyooratikaal kosmoloojii turan. Bara 1979 fi 2009 gidduutti yuunivarsitii Kaambiriijii keessatti piroofeesara herreegaa ta'uunis tajaajilaniiru. Maatii ogeessota fayyaa irraa kan dhalatan Stephen yuunivarsitii kan gale bara 1959 wayita dargaggoo ganna 17 ta'uu ture. Boodas barnoota gosa fiiziksiitiin digrii jalqabaa isaanii argataniiru. Bara 1963 keessa garuu Stephen dhibee narvii miidhuun wal jalaan qaama laamshessuun qabamuun isaanii barame. Waggoottan booda guutumaan guututti laamsha'uun socho'uu dadhaban. Miilaan socho'uu dadhabuu qofas osoo hin taane haasa'uun illee rakkataa turan. Kanaafuu namoota waliin haasa'uuf meeshaa haasaa uumu kan harka isaaniitiin to'atamutti kan fayyadaman yoo ta'u boodarra garuu maddii isaanii to'achuun haasa'uu eegalan. Haaluma kana keessa osoo jiranii Stephen argannoo saayinsii hojjetaniin beekamtii guddaa ittiin argataniiru. Dhaggeeffattoota keenya waan boqonnaa jalqabaatiin isin biraan geenye kanaan hubannoo akka irraa argattan ni amanna. Boqonnaa lammaffaa sagantaa keenya kanaatiin immoo seenaadha kan isin biraan geenyu. Seenaa qaamaan miidhamtoonni yoo hojjetanii fi carraaqqatan nama qaama guutuu qabu kamiyyuun walqixaa fi kanarra darbees caalaa milkaa'uun ofirra darbee jireenya kaawwaniifillee ta'uu akka danda'an agarsiisu. Xiyyeeffannoon keenya naannoo Amaaraa bulchiinsa sablammii Oromootti bulchiinsa magaalaa baateeti. Dargaggeessa qaamaan miidhamaa jiraataa bulchiinsa magaalaa baatee carraaqqii jireenya isaa keessatti taasisaa tureen of danda'uurra darbee yeroo ammaa qaamaan miidhamtoota bulchiinsa magaalaa baatee birootiifis oolmaa oolaa jira. Itti gaafatamaa waldaa qaamaan miidhamtootaa bulchiinsa magaalaa baateetti argamu tokkootis seenicha haala itti aanuun haa dhaggeeffannu. Caqasaa. Maqaan koo Mahaammad Sayyid Adam jedhama. Miidhamii ani samma qaama miidhamaadha. Qaama yaa miidhame miila takkaa yaa qaama koo miila takkaa qaama miidhamaa waan ta'eef xumuraa kaasee yeroo barataa turre kaasee waa falmuu waa baay'ee rakkoowwan lafa gahan wantoota hedduu achi kaasee hanga yuunivarsiitii hanga kolleejjii yeroo baradhu rakkoo baay'ee waan keessa waan darbeef ani yeroon barachaa turre ammas nu barataa ta'een jira. Waldaa si'a lamaaf filannoo keessaa hin duraan hin jirre. Si'a lamaaf filannoo keessa yeroo gaggeeffamuu akka magaalaa keenyaatti 2004 asii inni nu deeggaruu qaba jechuudhaan an nafatanii amma ani yaa'u isaan bakka bu'a isaan abba sabsaabii yookiin immoo kan barsaanii aanaa. Waldaan keenya waldaa guddinaaf waldaa qaama miidhamtoota bulchiisa magaalaa baateeti. Qaama miidhamtoonni rakkoowwan hedduu keessa jiraatan ni jiranii. Qaama miidhamtoonni baay'ee rakkata rakkoowwan keessa kan jiran. Fakkeenya akka barataa barattoonni gara baadiyyaa irraa as dhufanii qaama miidhamaa yookiin ispeeshaalii ta'an gara barumsa isaanii baratan dhabanii haala yeroo irraa ka'ee kan isaan jiraatanii qaama miidhamtoota ta'anii hojiin kan hin uumamne kan mana keessa taa'an kan hin ilaallamne hanga amma ni jira akka magaalaa keenyatti jechuudha. Rakkoowwan garaagaraatti kan saaxilaman qaama miidhamtoonni baay'ee jiranii
rakko kan kesa wan jiru kami damas wan te rakko wan bae kesa arge jira yorom baratu jolle badia ti ti rakko wan gara gada bahana kesa mammo bahana ubati duga dubtu hudi uji idile akmo uji idile korati cimme hojedu walda kan ubati kesa ko madagu swan te bae cike hojedu ko walda ke kan bae gudsa ka jiru ipsum barbada bada kuma lama waldaan keenya ganis yeroo san barataan ture kuma lama fi afur kan hundaa'e waldaan keenya kuma lama fi afur akka magaalaa keenyaatti hundaa'e mana shawaarii qaama miidhamtoota gara 15 ta'an walitti qabamee kan galii irraa argannu haa ta'u malee yeroo san karaan ispaaltii asiin karaan guddichi deemuuf gara hojiirra osoo seenin akkuma karaan xiqqeejamee jige. Haa ta'u malee saniin booda nuyis wanta arganne kaasaa himaas hin qabnu cimina keenyaan achiin booda nuyis falmii kaasnee gaafii irra deebiin kaasuudhaan mana mareetiif kantiibaa irra deebee gaafii kaafanneen 2008 akkasuma waajjira tajaajila mana fincaanii gara naannoo Taraacaatti bakka namni baay'atu bira jiru takka sanii akka nuyi qulqulleessineefaa galii irraa argannu 2008 san nuuf kenne. Achumaan immoo waajjirri teeknikaa ammoo xiqqaaqqeen immoo bukkuma sanatti immoo mala shawaarachi gadi jigatan mana kutaa shan kan qabu bukkee sanitti san ijaaree san nuyi nuuf kenne. Achumaan gara hojii keenyaa seennee wantoota guguutaman gara roottoo ta'e maakiraa lafaa nuuf fayyadan. Kan bitanneefaa gara hojii akka seenetti waajjira poolisii bira bukkee waan tureef mana shawaariin mana fincaanii kunis xiqqoo poolisii wajjinis walitti buuneefaa isaanis achi hacifamu xiqqoo foolii maa jedhanii qofaa achinni akkasii hojjanneenis gahaa waaldaan keenya duraan dursee gara hojii hojjatee qaama miidhamtoonni qaama hidhata malee sammuun waan hin hir'anneef hojii addaa hojjannee gara waggaa akka gara waggaa lamaatti. Sirriitti akka hojjennee akka waan kaan akka warra kaanii maabariin sadaraajee qarshii miliyoonaan sadaraajee osoo hin ta'in qarshii lamaa fi qarshii sadii qarshii shaniin uummata naannoo san jiru tajaajilleeffaa uummatis baay'ee itti gammadee nuyi qarshii argannu kanaan miseensota keenyaa guyyaa guyyaatti achi keenya miseensota 8 guyyaa miseensota akka guyyaatti miseensota akka akkasii hojjateeffaa akkasii nuyi madaallee qofaam galii argannu irraa miseensota keenyaa warra sadarkaa 8 qoonne warra deeggaramu qaban akkasii deeggaree qofaam kan ture kanaan ala immoo 80 ol guddisaa jirra. Garuu rakkoowwan hedduun quunnamayyaan rakkoo hedduu isaanii keessaa baane sadarkaa amma gara miseensa keenya 40 ta'uudhaan warri qaama miidhamtoota kan ta'an ijaan kan miidhaman akkasumas miila kan miidhaman akkasumas immoo kanaan ala immoo ganda keessa kan ta'an paralaayiz isaaniis kan ta'an ni jiranii garuu qaama miidhamtoota kanaanii kan immoo sammuu kan rakkoo sammuu akkas kan qaban fayyadanii kan ta'an ni jiranii mana barumsaa sun galanii. Akka baratan mana barumsaa deeman akka baratan ganda irraa waajjira barnootaa ani asirra deemee waaldaa keenya ciminisaa asirraa si kaasaa akka isaan kaanii nama 15 ta'ee ishuma hojjetanii wal fuudhee nyaachuu osoo hin ta'in asirratti gara fuulduraa guddachuu kan qabu akkasumas ji'a ji'aan mariintu wal agarraa ishee argannarraa sanii ishee kusanneerraa akka tasaa rakkoo qaama miidhamaarra gahee yookiin rakkoo addaa irra gahee hamma mana yalaa deemnee deeggatni goona akkasumas immoo miidhamaa kan rakkoo addaa rakkoon waan biraa gara abirraa see rakkoo qaama addaa yoo irra gahu hanga poolisaadaa hanga fardibeet deemnee kanas immoo falmis ni eeggisna akkas akkasiin hojjechaa kan jirru rakkoowwan qaama isaanii qabanii gari qaama miila. Bitaa ta'u garii qaama mirgaa ta'u akkasumas garii harkaa ta'u garii ijaa takkaa ta'u garii ija lamaa ta'an qaroo hundumaa keessa jiran jecha. Kanarraa kan asirratti isaan cimanii mana barumsaa yommuu deemanii mana barumsaa kanaan duran mana barumsaa bulchiisa magaalaa baatee lakkoofsa tokko sadarkaa tokkoffaa kan jechuun baatti bakka hin taane bakka akkasii mana asiidii isaa beezii kan ture keessatti yeroo gara shambuu kudhanii kan barachaa turanii. Kanarraa garuu ni ani waan beekumsaan deemee gaa daawwanne booda manguddoota sabasabnee akkasuma abbootii amantiis fennee bakka hin jijjiiramu qaba akkamitti as keessa baratan qaama miidhamtoonni jechuudhaan daree gaarii kan ta'e wantoota biraas guutee fi sirri kan barachaa jiran amma immoo ijaarsa mootummaa keenya naannoo waliin federaalaa gad bu'een mana barumsaa gaarii kan mana fincaanii dhuunfaatti fayyadaman shamarran qaama miidhamtootaaf mijaa kan ta'e amma ijaaramee. Kan xumuramaa jiru kan jira immoo ijoollee miila kan gurbata wanni akka deeman jiranii
karaa sun immoo karaa mijataa waan ta'eef kana gubbaatti immoo karaan diriirina akka hojjetamuuf kanarra falmii guddaa kaasnee kanaan dura miidhamtoonni qaama kamiyyuutiin alam amma hojjetanii hujii hojjetanii guddachuu kan danda'an mirkaneessineerra. Beekamtiis ni kanneen jechuu barbaade. Dura gara mootummaatiin deeggarsa yookiin gargaarsi godhamaa ture amma ture. Amma garuu akka waldaa keenyaatti dhugaa amma godinarraas ta'ee godinarraa kanaan dura 2008 qarshii 1,900 kennanii mana shaawaa san hundeessan malee saniin booda dhufanii qarshii deeggarsa qarshii godhamee waldoota yookaan cimuu hojjechaa jiran malee gara mootummaatiin amma godinarraa ta'u 2,900 egaa waldaa takka egaa uumameen booda hanga amma tumatanii hanga beessan malee waldaa hundeeffamuu qaba ture jechuudha. Kanaafuu waan hundeessamne deeggarsi gara godinarraa kennamaa jiru dhugaa dubbachuu waggaa waggaatti karoora baasama karoora saniin karoora suniin karoora suma jira malee. Karoora san gaaddi lafa gahee deeggarsi gara qarshiitiin godhamaa jiru gara waldaan gurmeessanii gara hojjechaa qurratti hanqinni guddaan ni jira. Gara qarshiitiin gara deeggarsi godhamaa jiru hin jiru. Bajata hin qabnu jedhanii garuu mootummaan gara federaalaatti gara naannoorraa gara godinarra bajatee qaama miidhamtoota deeggaruu irratti bakka kufanii kaasuu irratti baay'ee hanqina guddaa jiru. Garuu waan koo galateeffadhu keessaa yaa'u waldaan dhimma dubartoota waliin dhimma shamarranii shamarran dubartoota kana keessaa rakkoon waldaa kan yeroo hojjennu rakkoo hedduu nu qanama dhiibbaan hedduu nu dargaa yeroo dhiibbaan ga'u gaanii deemnee waajjira dhimma shamarraachi deemnee yeroo himannu achi dhufanii isaan poolisaafi waajjira poolisii wajjin wal dubbisanii. Yeroo rakkoo nuuf qonnamme nama dhuunfaarraa dhufanii afaan yookiin deeggarsa dhalaatiin nu gargaaran. Riidiyoo ta'ee miidiyaa TV ta'ee waa argachaa hin jiru jechuudha. Waadaa kanaaf miidiyaa argachuu qabna. Wantoota hojjennu gara miidiyaa bahuu qabaam. Amma yeroo baay'ee TV nan hordofaa. Bakkoota garaa garaatti miidiyaa qaama miidhamtoota hojjetan baay'ee ni darbecha miidiyaan televizyiinii. Kana kana argachaa hin jiru. Miidiyaa waa baay'ee hojjennee miidiyaa argachaa jiru miidiyaa argachuu qabna kan jedhu qaba. Miseensota waldaa qaamaan miidhamtootaa guddinaaf keessaa tokko kan ta'e dargaggoo Indiriis Sa'iid waa'ee sochii waldichi taasisaa jiruu fi carraaqqii abbaa seenaa armaan duratti siin dhageessifne Mahammad Sa'iid ilaalchisee gaaffii gaafanneef waan itti aanu nutti himeera. Maqaan keenya Indiriis Sa'iid Alamii jedhama. Miseensa keessaa hisaaba qorannaa hisaaba gaggeessaadha. Hojiin waldichaa jirru faayidaa bu'aa kan argachaa jiru waan jennu baay'inaan jechuun akka waan qabnu garuu miseensota kan biraati bu'aa kan argachiisamaa jira akka haramuu gara qaama miidhamtoota isaaniiti sagalee isaanii fi waan kan gaafatan gara waajjiraati isaanis sagalee isaanii hojjechaa jira. Warreen irraa baasee dhukkuba isaan iddoo kana fa'aa qabanii immoo kan nama isaan gargaaruu taasumaa hin qabne jiran jechuudha. Isaan garii mana keessaa kan hojjetan jira garii immoo kan barsiisaa ta'an jiranii bishaan gurguraa. Isaan sanarra wayyineef kiraa manaatii fi akka isa waldicharra argannu sanarra isaanii qusanne fa'a isaanii hin kennina jechuun waan akkanatti jabaate isaan fayyana kan jechuu danda'e kanaaf. Kana fakkaataa jechuudha. Garuu gara mootummaatiin gargaarsa nuuf kenname takka illee hin jiru. Ofumaa keenyaan nuti kan kadhannee kan mana fincaanii tokko nuuf kennan jira turanii. Kan bal'isaa gara mana shawaariis maal godha. Faayidaa ofii argannu waan kaasaa akkana guddaa argannu jennu waan qabnu. Hojii hin qabu ani hojii haala bishaan gurguraa. Haayilaan qorqoorroo bifa qaamaan firiijii. Bishaan qabbaneessa sana gurguraa jeerkaan inni sana gurguraa. Yeroo danda'ame har'aa nyaanni boruun sodaachisaa of danda'uun. Gara mootummaatiin isa haalli bidiriin illee nuu mijeessame maal dhagee of danda'uu dandeenya turre. Haalli ammaa kun miidhe jireenya ilmaan waniidha ulfaataadha. Ulfaata waan akkana of danda'aa jedhamu tokko waan qabnu. Ijoollee sadiin guddisaa. Gara manaatu jira. Alhamdulillah gara qaamni mootummaa jiru afaan mamichaadha mala jechuudha. Kan miidiyaadhaan olitti odeessamu kan biraati. Nuyi biratti garuu wani olii gadi bu'ee nu bira gi'u tokko waan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf gara Finfinneetti mootummaan. Gurmeessee wanta hojiittis maalis kan hin kennaman suni ni biratti afaanumaan odeeffamaa jenneedha malee kan mootummaatiin gargaarsi nuuf kenname inni tokko waan jiru jechuudha. Mahammad Sa'iid. Inni ayilma nama cimaadha inni isa nuuf akkaasaas inni immoo isa hin jajjabeessina. Gamata kan isaan kan harma gi'e jechuun danda'ama ammas. Inni ayilma nama cimaadha inni. Ayilma nama cimaadhaan inni jechanisa kana irratti waliin tokko waan qabu. Waalicha gumaachi jechisii himti jiraa bara bakka kana gi'uudhaaf takka inni isa jechuudha baan tokkoffaan.
qaama miidhamtoota kana namoota baay'ees kan hojii qabnes akka hojii argatan gootseera. Waliin isaanii jechuudha. Kan mana arganis mana akka argatan gootseera. Kan bakka hojiittis argachiiseera. Ammas immoo kana caala kan mana arganne illee walumaan qabsaa'ee akka mana argatan gochaa jira jechuudha. Hojii isa mana isaatti dhiise isaaniis jechuudha. Gama guddaa kan waliin. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa boqonnaa lammaffaa sagantaa keenya keessatti isiniif dhiyeessine kanaan wal qabsiifnee boqonnaa sadaffaa sagantaa kanaatiin qaama mootummaa olaantummaan dhimma qaamaan miidhamtoota irratti hojjetu qajeelcha dhimma dubartootaa daa'immanii fi hawaasummaa bulchiinsa sablammii Oromoo wajjin turtii taasisuun fayyadamummaanii fi xiyyeeffannoon haalota gaarii qaamaan miidhamtootaaf uumuu keessatti waan raawwatame iyyaafanneerra. Haala qabatama jirus akka itti aanutti nutti himan. Maqaan koo Abduu Sayyid Ahmed jedhama. Ogeessa haaromsa fayyadamummaa manguddootaa fi qaama miidhamtootaa qajeelcha dhimma dubartootaa daa'immanii fi hawaasummaa godina saba Oromooti. Waliigala miidhamtoota qaamaatiin wal qabate bara baajata 2015 miidhamtoota qaamaa akka godina keenyaatti aanaa shananii fi magaalaa bulchiinsa magaalaa lamaan irraa walitti qabanne dhiira 2008 fi tokko. Dubara 2289 dhiidhaama 1590 isaan kun akka godina keenyaatti ragaa 2015 irratti gara wata hojii biratti kan sassaabnudha. Bara baajataa 2015 gara jalqabaatiif akka nu fayyadan jennee kan adda baafne. Kan bara 2016 yeroo ammaa kana ragaan sassaabamuun warga bahaatiidha kan jiru. Isaan kana keessa akka gosa miidhamaa yoo caqasuun barbaachise adda baafnee irraa kan arguu hin dandeenye kan cinaadhaan argan kan dhaga'uu dadhaban kan dhaga'uu fi dubbachuu hin dandeenye miidhama harka tokkoo miidhama harka lamaa miidhama miila tokkoo miidhama miila lamaa akkas akkasiin kan adda baasamanii jiru. Walumaa galatti isaan kana dabalatee gara namoota 1590 ta'anii jechuudha. Isaan kana keessaa deeggarsi meeshaalee tajaajila meeshaalee ni barbaachisa jennee isaaniif ibsa adda baasnee jirra. Kanneen keessaa garuu kan yeroo ammaa kana rakkoo kana keessa darbu hin dandeenye kan baay'ee ni barbaachisa jennee uummata yeroo baay'ee awutiriichii baananii hojjenna. Awutiriichii sanirratti wanti nuti deebii kennuu hin danda'e tajaajila wiilcheerii kan barbaadan namoota 118 adda baasnee sababii ammoo waraana garaagaraatiin wal qabate lola garaagaraatiin akkasumas immoo. Uumamaanis kan nam-tolcheedhaan rakkoo adda addaatiin saaqilamanii isaan kanaaf yoo cal jenneetuma fayyadamummaan isaanii adda baasuudhaan kan teenye malee kan namni fayyadamu jennee qawwaadhaa kallis hin jiru. Beeksisnee jirra dhaabbata kun ilaallatu laseedha kan deeggaru sagondasiidha. Dhaabbanni kun qaama miidhamtoota hanganaatu wiilcheerii barbaada kan jennu beeksifnee jira. Isaanis kan nu gargaaru gama wiilcheeriitiin fannoo diimaadha. Fannoon diimaa intarnaashinaalii yeroo gabaabaa keessatti nutis kan adda baasnee jiru beeksifnee jira. Landanirraa gara Finfinneetti galuudhaan achirraas ni waabsama. Kunis yeroo gabaabaa keessatti kan hojiitti galamu taasisan yeroo baay'ee nu beeksisanillee hagamaatti meeshaan sun harka galuu hin dandeenye. Gara fayyadamummaa isaaniitti yeroo hin dhufu akka carraa ta'ee gama manguddootaatiin yeroo baay'ee ragaa guddaa kan inni jirra. Dhaabbataan dhaabbileen manguddoota gargaaran inni jiru akka carraa ta'ee garuu akka godina keenyaatti gargaarsa qaama miidhamtoota haala dhaabbataa ta'een dhaabbileen nu gargaaran hin jirani. Gama mootummaatiinis gama NGO'tiinis gama dhaabbilee amantaatii fi adda addaatiinis yeroo barbaachisanitti gargaarsa adda addaa kan deeggaran yoo ta'e malee dhaabbataan jedhaan birrii manaa yookaan immoo meeshaa akkanaa jechuudhaan kan addatti ba'ee nu gargaaraa jiru hin jiru. Gama mootummaatiinis fayyadamummaa isaanii mirkaneessuudhaaf dhaabbilee mootummaa hundirratti jechuun ni danda'ama. Gama karooraatti wal qabatee gaafa karoorii tokko yeroo karooramu miidhamtoota qaamaa akkuma sirna saalaasan miidhamtoonni qaamaatillee parsantiidhaan karooramuufii qabaa kan jedhu karoora keessanii jira. Garuu baajanni mootummaa qabamu sun qaama miidhamtoota kan of keessatti hammatu dagachuun haa ta'u xiyyeeffannoo kennuu dhabuudhaan haalli isaan
karorri suni akka hojiirra ol gara kan miidhamtoota qaamaa kan ofitti hammachuudhaan hojii beekamu keessattuu akka isaan xiyyeeffannoodhaan hirmannaa qabaa kan jirtu gubbaatti hanqinni kan jirudha. Keessattuu qaqqabsiidhaanis wal qabatee dursa kennuudhaan siviil servisiin fayyadamuu isaanii mirkaneessu gubbaatti ergas maraanti barnootaanis wal qabatee warra qaama guutuu ta'een dursa argatanii egaa walumaa galatti fayyadamummaa isaanii xiyyeeffannoodhaan qabanii deemu gubbaatti waajjirichi maqaan qajeelchi maqaan biiroo makeenya irraa qabate argatee baajjata garaa garaatiin deeggaramee hojiin adda addaa hojjetamaa ture. Yeroo ammaa kana xiyyeeffannoon itti kenname tokko miti xiyyeeffannoon agas mara yeroo ammaa kana namaatiin jiru kun gama keessanamis qaama dhimmi jaallatu xiyyeeffannoon akkatti kennamu akkan beeksiftuu jechaati. Egaa bara baajjataa kana keessa hojiilee xiyyeeffannoon hojjenne jennee akka karooraatti qabanne keessaa tokko dhimmoota qaama miidhamtoota irratti hojjechuudha. Isa kana hojjechuudhaaf yaa'u kallattii adda addaatiin raawwanna jennee kan qabanne keessaa jalqaba hubannoo uumuudhaan hubannoo uumuu miidhamtoonni qaamaa maal barbaadanii maaltu irraa eegama ni bal'aan haala kamiin isaan cinaa dhaabbatee eeggaruu qabaa kan jedhu ayyaana qaama miidhamtoota wajjin wal qabatee gaagaraa namoota 1575 hubannoo ni laanne jennee qabanne keessaa aanota 5 fi bulchiinsa magaalaa 2 waliigala gara namoota 11,200 fi 50 ta'aniif karaalee adda addaatiin hubannoon miidhamtoota qaamaa irratti hubannoo kennuu danda'anii jira. Karaa biraatiin yaa'u hojiilee qindoominaan hojjennu keessaa gama fayyaatiinis gama barnootaatiinis gama qaama seeraa waliin wal qabate rakkoolee adda addaa yeroo isaan uumaman rakkoolee saniif furmaata akka argatan qindoominaan kan hojjennu. Fakkeenyaaf qaama miidhamtoota sababa mirgaa irra ga'e akka furmaata argataniif warri qaama haqaa qaamoo waajjirri haqaatii fi mana murtiidhaa gama isaaniitiin wanta irraa eegamu akka hojjetan bara baranaa yookaan haga furmaan sadaffaa kana keessatti qaama miidhamtoota sababni mirgaa irra ga'e haalli tajaajila seeraatti argatan jira jechuudha. Qaama miidhamtoota wal qabatee leenjii kan ulaalchise kan gurri isaanii rakkoo qabuuf leenjii mallattoo qaamaadhaa ni kan jennee akka naannoon gadi nu buuseen garuu hanqina baajataatti wal qabatee naannootu kana nu kenna haala jedhu isaan warraa gadi waan nu bu'eefu hagamnaatti leenjiin waggaa darbes waggaa achaanis kabaranaas leenjii gama kanaattiin arganne hin qabnu carraa barnoota bilisaa argamsiisuu gubbaatti karoorfannee hojjenne jennee turre carraa kan argannu argachuu dandeenye. Leenjii ogummaa adda addaa leenjisuudhaan wal qabatee dhaabbanni inni jiru ECDD jedhamu as magaalaa Kamiseetii fi magaalaa Caffaa irratti qaama miidhamtoota hundeen isaanii 30 gadi ta'aniif leenjii adda addaa nu kennuudhaan dhumarratti eega isaan leenjii san xumuranii booda meeshaalee dhiyeessa leenjii itti leenji'an san nu dhiyeessuudhaaf walii galtee irra geenye akkuma leenjii san jalqabneen kan Kamisee ji'a 3 akkuma leenji'anii xumuranii gara hojiitti galuudhaaf yeroo adda baasaatii meeshaan sun haala kamiin guutamu qaba jennee osoo hin mari'annu dhimmi nageenyaa kun boora'uudhaan naannoo guutumaa yookaan naannoo Amooraa guutumarraa haalli gabbiin hamma argamutti qaamni federaalaa seentanii hojjechuu hin dandeessanii yoo rakkoon tokko sanirra ga'e qaamni itti gaafatamummaa fudhatu hin jiru haala jedhuun wanta nu dhaabeefu iddoo 2 kan leenjisan osoo cinaan fudhatan kan Caffaa cinaan fudhatanii kan Kamisee ji'a 3 fudhatanii ji'a 3 ture leenjichi kan dhaabbateedha jechuudha. Waldaa qaama miidhamtoota akka godinaatti magaalaa bulchiinsa magaalaatii fi haalota gubbaadhaan wal qabatee tokko tokko kan qabnu isaan kun dhamaan 7 akka godinaatti waldaa qaama miidhamtoota tokkotu jira. Akka waliigalaatti fayyadamummaa isaaniitiin wal qabatee bara 2004 irraa eegalee waldaa kana hundeessineeti aanotaa fi bulchiinsa magaalaa akkasumas akka godinaatti yeroo hundeessinu dhiira 663 dhiira dubara 420 yeroo ammaa kana garuu dhiira 420 dubara 329 baay'ee gad bu'eera. Sababni isaatis warri hundeeffamanii yookaan immoo miseensa waldaa sanii ta'an faayidaa kamuu argachaatii hin jiran. Egaa kun kallattii gama mootummaatiin xiyyeeffannoon itti kenname laafaa ta'uu
kan hundesu dari sumber batu. Bicara sama galuta kami sesi negara batu itu tak kasumas anota batia sanerati pada hundesu negara. Negaraan batu hal ada keen kami sabar aksi segala ni fajar rumah sanu mirkan fajar tujuan. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota sagantaa dhimma keenya. Saganticha irraa kan hubanne hir'inni xiyyeeffannoo qaamaan miidhamtootaaf kenname bal'inaan akka calaqqaa'udha. Dhimmicha irratti hojjechuu fi haalota amma mul'atan immoo jijjiiruun dirqama. Nutis dhimmi kun xiyyeeffannoo olaanaan itti kenname irratti haa hojjetamuun dhaamsa sagantaa keenyaati. Saganticha qopheessuu fi dhiyeessuun ani milkeessaa dheeressaan turtii isin wajjin taasiseera. Torbee mata duree birootiin hanga olitti deebinutti nagaatti.